Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya? Kun miidiyaa mataa kiyyaa kan yeroon fedhe dabarsee yeroon fedhe dhiisu, kanin abbaan fedhe irratti afeeree abbaan fedhe dhiisu, kanin abbaan fedhe arrabsee abbaan fedhe faarsu, ani tokkicha baadiyyaati. Har'a magaalaa Dire Dhawaa keessatti paartiin lama gurguddoo wal dorgommiif dhiyaachuun isii gabaafame. Gareen team piyaanoodhaa fi garee team gitaaraa ta'uun beekame. Kanarraa ka'uudhaan gareen team gitaaraa akka ajaa'ibatti gitaara dhahuun dubra Feesbuuka gubbaa booji'uun goobaan galuun dhagahame. Gareen team piyaanoo chaampiyoona Feesbuuka gubbaa dhabnus nus iimoodhaan injifannoo ajaa'ibaa rikoordii qabna jechuun alaalanaa kara gandaa deemanii barcaa ajaa'ibaa godhuun dubra Feesbuuka gubbatti booji'aman sheenessuun isaanii dhagahamee. Dabalata oduutiif nu Mooses Jawaar garee team raabsaa irraa. Waldorgommiin har'a gaggeeffamte seena qabeettii jechuun kan dubbatan leenjisaan team piyaanoo Samii Dirree akka ibsanitti, dubartoonni Feesbuuka gubbaa booji'aman irra hedduun isaanii warruma duraanuu booji'ame jechuun miidiyaa nama dhuunfaa kanaaf ibsa kennanii jiru. Gareen team gitaaraa dandeettii qabnuun injifanne jechuun Shiishaa fi Abu Mismaar dacha dachaan dabalatanii dubra lama lamatti qooddatanii barceessuun keenya gammachuu daangaa hin qabne jechuudhaan hoogganaan isaanii miidiyaa dhuunfaa kanaaf ibsa kennanii jiru. Ayyeegaa reportera keenya nu Moosis Jawaar galatoomi jechaa, dhaggeeffattoota keenya, hanga oduu biraatiin yeroo itti aanu walitti deebinutti yoo feetan nagaan nu eegaa, yoo feetan du'aa nu eegaa isin jechuu barbaadna.